Itoophiyaa fi Arjentiinaan damee teknooloojii niwukileeriin waliin hojjechuudhaaf tarsiimoo waliigaltee tarsiimoo mallatteessanii jiru. Itoophiyaan teknooloojii niwukileerii kaayyoo nageenyaaf oolchuudhaaf tattaaffii taasiftu keessatti biyya gama kanaan muuxannoo olaanaa qabdu Arjentiinaa wajjin hariiroo qabdu gara boqonnaa haaraatti ceesiftee jirti. Waajjira muummee koomishinii annisaa niwukileerii Itoophiyaa daawwatanii kan turan Itoophiyaatti ambaasaaddarri Arjentiinaa Agnacio Rocata Komishineer Sandokan Dabbabaa damee kanarratti waltumsuun hojjechuu haala danda'amu irratti marii waliin taasisuun isaanii himamee jira. Komishineerri koomishinii annisaa niwukileerii Itoophiyaa Sandokan Dabbabaa muuxannoo Arjentiinaan gama madda annisaa niwukileeriitiin diizaayinii irratti qaban qorannoo teknooloojii ammayyaa birootiin gabbiftee dinqisiifatanii jiru. Itoophiyaanis beekumsa sadarkaa addunyaa kana misooma sagantaa niwukileerii ishiitti fayyadamuudhaaf fedhii akka qabdu ibsanii jiru. Biyyoonni lameen damee teknooloojii misooma humna namaa akkasumas to'annoo fi qajeeltowwan seeraa irratti waliin hojjechuudhaaf waliigaluun isaanii himamee jira. Waliigalteen kunis himala kalaqaa Itoophiyaan damee annisaa fi qorannootiin jalqabdee kan ariifachiisu akka ta'es eeramee jira.